ጉድ እኮ ነው ዘንድሮ ጉድ። ከንበረና ኩን ሞ ራጂidha dhugaa raajiidha ከንበረና ኩን maaluma argaa jirra maaluma dhagaa jirra ጭራሽ አፍቅር ያለው አብርሽን አፍቅር ያለው ገዱማ ተይሴ አኒ አብርሽን ጃለደኝ ጅረ ጀቴ ከኤርሚላን nageenya araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii wakkuma jirtanitti nageenyi araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama ajaa'iba kan dubartoota barana dubartoota hundas miti garuu muraasa isaaniiti nama ajaa'iba akka inni haadha manaa qabu akka inni ilmoo qabu dagatteeti moo ጥቁማ ሺ ሰሙ keessatti dhufneef moo sammuma ishiititu hin zaageelaata kana yaaduu dadhabe laata kanatti agarsiisuu itti himuu dadhabe laata ajaa'iba gaduma teessee sirumaa faqrahallee እኔ አፍቅሬያለሁ በቃ ጃለደኝ ጅረነን ጃለዳ humnumaan ruutannaa dhiisu qabdi jette ka kaleessamoo dhengedda akkuma argitanii abrishka ermellaa hin barbaadu ermellaa siyaamee ruttaa siyaamee wal biratti maal jedhe ruttaan akka amantee walitti deebi'anii fi ani kunoo ija kee fuulduratti ija keen argii gurra keen dhagayi ani ermellaa hin barbaadu ani ruttaa sin jaalladha ani ruttaan jaalladha haadha manaa tooti haadha manaa ilmootiyyaati kanaafuu haadha ilmootiyyaati kanaafuu ani ruttaan jaalladha isheen walitti deebi'ee ishee wajjin jiraachuu barbaada waan ta'eefi bultii koo keessaa bahii በቃ ከህይወቴ ውጭልኝ ብሏት ነበር ማለት ነው። እሷም እንግዲህ ሩታ ጋር ስለሆነች ምንም አላለችም። ሆማ hinjenne ጸልስቴቱ መካና ሐመዱ ናቀፊ ጀቴኒ ዱንገቴ ብራ ደምቴ አጃይብ አርጊተኒ የሮሽን ዱንገቱ ዘ የሮሽን ቦቆ ዱንገቱ ዘኒ ሩታን ከመከታተ አርጊተኒ ነው አጃይብ ዱጋ ኦብሰ ቀብዲ ዱጋ ዋቄዮ ኦብሰ ቀብዲ ሩታን ኦብሰ ቀብዲ ዱጋ ዱበቹ ጀቹ አባ መናሺ ብረድ አበቴ አባ መናሺ ዮሽን ብረድ ዱንገተሞ ዱጋ ኦብሰ ቀብዲሺ akkasi na bira dhaabdee abbaa manaa shii fuula keessa dhungetti ijoollee barana dhugaa waaqayyoo keessattuu jechuudha dubartoonni tokko maaf akkatti jabaasan garuu dhugaa dubbachuu maaf akkanatti jabaasan maatiin isaanii maal isaaniin jedha yoo kanatti meedaatti bahanii yoo kanatti addabaabaayatti bahanii nama bultii jaarratee niitii qabu nama daa'ima qabu abbaa ilmoo akkamittiin nan jaaladhe jettee isa malee ta'u isa malee homtuu naan ta'u jettee akkamittiin dubartiin takka dhugaa waaqayyo baranuma dhageenye kun baranuma dhageenye ajaa'iba kun baranuma dhageenye kana ka salphina dubartoonni biyya salphiste jechuudha maatii isaanillee salphisu dhugaa dubbachuu fi maatiin ishee maal jedha yoo isheen nama bultii qabu bultii namaa keessa seentee ani san jaalladha isa malee neerumu isa malee ta'u isa malee jiraadhu nan du'a kilooriksiin dhugaa of saqqala maal akkan ajaa'iba namni ajaa'ibu dhugaa waaqayyo ara waaqayyo gaarii isiniif haa godhu ara kara qalbii keessanitti deebi'a dhugaa dubbachuuf dubartoonni akkana jechuudha qalbii keessanitti deebi'a egaa ruutanillee hin amanne jechuudha akkasis jennaan isheen hin amanne maaliif kanaan durallee yeroo sadaffaadhaaf bultii kiyya keessaa bahii jedheeni walumatti deebi'anii ammallee isin walumatti deebitan waan ta'eefi anis hin amanu ati borusan waan taateefi hin barbaadu jettee kaaseenillee isa booda garuu inni ishee gaggeessuu saniif baay'ee gammaddee dhugaa dubbachuu fi
Ruttaan jechuudha baay'ee gammaddeen akkas jedhee irraa jala muree ishee gaggeessuu isaatiif baay'ee gammadde. Garuu isa biraas deemnanii Hermeellaan isa dhiisuu fedhiin qabdu jechuudha dhugaa dubbachuuf. Ruttaadhaanis qaxamadanii wal qabanii jiru. Barreeffaman taanii naa barreessaa jirti namna jettee jirti jechuudha. Ammas maal jetti hiriyoota isaa walitti yaamtee ani isa jaalladhee jira ani isa faqqaree jira jettee ifa baastee dubbattee jirti jechuudha. Ammaan booda hoo Abrish maal murteessaa Rutteeyyoo maal murteessiti didhaadhaaf yookiin immoo hillikiidhaaf walitti deebi'u moo Ruttaan itti deebitee wajjin jiraatti moo dhugaa garaa jabaattee Hermeellaadhaaf gadi dhiifti. Ajaa'iba dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa. Egaa ammallee irraa deebi'uu hin qabdu bultii isaanii keessaa bahuu hin qabdu jechuudha. Gonkumaayyuu hin yaadne jechuudha isheen ammallee ittuma jabaatte malee bultii koo keessaa bahii jennaan illee ittuma jabaatte kun akkuma argitan jechuudha. Egaa waaqayyo qalbii isaanii haa jijjiiru maal jedhu waan biraay qalbii isaanii haa jijjiiru. Dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa kan baranaa kun immoo adda dhugaa dubbachuuf maaliif dubartoonni baay'een isaanii jechuudha dhiira haadha manaa qabu dhiira bultii ijaarratee daa'ima qabu bultii isaanii diiguuf kaatu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kuni cubbuudha jechuudha cubbuu guddaadha. Waaqayyo laphee waan gaarii yaadu isaaniif haa kennu. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa ji'a 9 guutuu Ruttaan illee ergaa garaatti baattee jalqabee haga deessee kunoo haga har'a geessutti deessee illee ciqciqiin isaanii hin dhaabbanne ittuma fufaa deemee ittuma abaasaa deeman malee dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa Ruttaan itti murteessuu dhugaa qabdi maaliif kunoo deebitee Hermeellaan akkana jettee jirti ammas jechuudha. Boru dhuftee yoo itti maramtee boossee inni mararfataa jechuudha ammas. Boru yoo Ruttaan ammas boru bultiin ishee jireenyi ishee hin jeeqama hin badabatama jechuudha. Kanaaf isheen illee kana sodaatteeti isheen illee yoo mufachiisuu baattee si wayyaa lamaan keenya akka dhabne jettee itti himtee jirti jechuudha. Antoonni boolloo lamaan duutu jedhamti ture inni sahaa dhuguma jettee laata sammuu isaa keessatti. Dhugaa dubbachuuf kun nama kofalchiisu garuu haala isaaniif nama kofalchiisa. Egaa viidiyoo kee like share gochuudhaan jajjabeessaa warreen haaraa taatan immoo subscribe naaf godhaa hundi keessanuu guddaa galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin immoo haga walitti deebinutti bakkuma jirtanitti waaqayyo isin wajjin haa ta'uun isiniin jedha. Like gochuudhaan jalqaba.